Hayya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Akkam jirtan, kabajamtoota daawwattoota keenya? Nuti nagaa jirra, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Har'a deebi'ee dhufee jira, badee ture jira. Akka malee viidiyoo hojjechuu dhiiseera, natti hin tolle. Turuu keenyaaf dhiifama isiniin jenna, daawwattoota keenya. Har'a garuu prankii ajaa'iba hojjechuu jedha. Prankii kiyyaa haga xumuraatti wajjin tura. Prankii illee kadii irratti hojjechuu jedha. Haga xumuraan wajjin tura. Share, like, subscribe gochuun nu jajjabeessa, daawwattoota keenya. Akkam jirtan? Mi'a nagaa jira, alhamdulillahi rabbil alamin. Isinillee akka nagaa qabdan abdii rabbi guddaarraa hin qaba isiniin jedha, daawwattoota keenya. Amma kallattiiwwan gara prankiitti deemna. Prankii adda ta'e wayii hojjedha, gaagaadhaa hin hojjetin isiniin jedha, daawwattoota keenya. Wanti biraa mootiyyuu hayyee, share, like, subscribe gochuudhaan wajjin tura. Hin badinaa, hin bayinaa, keessaa baay'ee bareeda, ittiin bohaartan. Hayyee, daawwattoota keenya, amma Kadiir hojiidhaa galee gibbii keessa ala rafaa jira. Gizee inni gara manaatitti seene prankii itti fufaa. Isin wajjin turuun dagatinaan hojii turaatii share, like godha isiniin jedha. Hayyee, daawwattoota keenyaa, Kadiir dhufaa jira. Na wajjin turaa, kaameraa hidhee jira. Qoyyee mul'ata sila. Bakka baay'ee mul'atu kaameraan kiyya. Bakki illee ni mul'ata na fakkaata garuu. Mul'ata natti fakkaata, na wajjin tura, daawwattoota kiyya. Hayyee, wajjin tura, amma Kadiirin kee. Maal hojjetaa gandi garanaa fi Maal hojjeta? Kootu mee, Kadiira bu'aan fedhan hojjetan isaan mafti isaaniiti. Rafuu irraa natti mul'ata. Haalallee rafaa oolte galtan malee rafuudha. Qoyee, maal sirrii qoyee. Omu hin jiru, rafee abboo kee taa'e waan. Waan taasaa dhaqaa irra hini. Inde? Maal inde? Jiruunfattee ani kiyya dhaggeetta hunda keetti dhaasa. Mana mana waan akkana dhaggeettee akka barnooti nu hojjechaa ture. Maal barbaadanitti? Manaa waan dhageette mataa hiran dhageette. Warra waan haasa'u. Abboon natti haasa'e. Sitti haasa'uudha garuu ol jettee zanaa itti laala. Akka itti kana caqabtu barbaada. Amma zanaa isinatti hime boqonnaati. Mana tol jettanii waan gaarii. Haasaa illee mee xiqqoo gasi galgala haasaa naati irra xiqqoo. Galgala raftaatu iyyuu galgala maal haasofnaan? Kaayigaa. Kaayigaa. Asha Allah. Haasaa garuu barbaadu jedhe. Sitti waan taasisa yoo raftaa. Maal garuu kana sudaa zafayya. Zafa waan hojiidha. Keessatti hojii maal godhee? Hojii maal ana zafaa zafaa amma laali, waan hirriba kanallee sirraa balleesse dhaqaa si godhu sitti maal Wallah. hin Mee wallahi. Ol jettee akka ta'e kan ta'e shakka. Asumatti natti himeeti. Moqqa jedhe otale. Jedhee bakka. Ee, waan akka iskaafsitti hojii hojii isaa. Maal irraa bakka isaa ta'e? Sanuma. Deetaa bora baala uzu. Sanuma isiifadhuuti. Akka akka hojii hojii. Bakka fedhe taa'amaa si ga'e. Hojii isaa abbaa kan irratti Laal. Daawwattoonni keenya akka naa bilbila oolan hin beekan. Hin beekan, daawwattoota keenya keessa namni baay'een akka naa bilbila. Naarri xuruuraa hin. Bannaan xuruudha miti, gadi bannaan ni yaadna, dhaggeeffadhu, waan gaarii sitti maara. Mee maal jette natti haasa'e? Daawwattoota keenya keessa nama baay'eetu naa bilbilan beekta yeroo baay'ee. Isaan keessaa har'a namni takka naa bilbilte, arabicha miti, isiin garuu yeroo baay'ee wajjin haasofna, nama baay'ee jaalladhu, nama baay'ee kabajuudha, biyya arabaa jirti. Taminni. Ani maqaa isiitti maal godhaa mareen? Maqaa isii. Maal tamii olii beekna, nama inni irraa wajjin haasofnee gadi nama baay'ee jira waan ta'eef. Garuu keessaa nama sirriitti natti dhiyaattee akka maatiitti nama wajjin haasoftutu jira. Ni jedhi. Natti jira ashaara. Abboo, ani ati keessatti Annarraa gara jira jetti. Ati erga zaagamtee jirtan ammaa sojjaa saree. Ishi natti haasa'e. Dhaga'iika. Laali. Nan abboosi illee xiqqoo. Amma harkeellee akkana deeffadhu. Maal harama walitti Na na. dhagayya. Laal. Daawwattoota keenya keessa takka wayii namni sirriitti dhiyaatutu jira. Maal akkanaan jette beektaa? Gara fuulduraa gara biyyaa galuu barbaada. Haalli biyyaa akkamii mana naan jechaa turte beektaa yeroo baay'ee. Akkasuma akkas akkasuma akkas akkasuma akkas osoo jennu baay'ee walitti dhiyaannee jirra. Akka obboleetti yaatti si ilaala akka obboleetti hin ilaala si ilaala. Hee Hin dhagaa barraasa. jee. Na jalaa hee jechaa jirtu haa. Hin isheetti hin jechuun maal dirqama. Dirqama hii nama jalaa jechuudha. Akkasuma suma walitti dhiyaannee wal taasisuun haasofnu maal akka goote beektaa raka roma keenya kana takki jabeessuuf takka itti kutuu barbaadeen fakkaata. Miizee naa ta'i. Galtee yeroo maddi beekta miizee naa ta'i. Miizee naa ta'e. Sila akkanumatti qilleensa maratti si bartee miizee naa ta'e sin jette. Annaa wajjin haasofnu akka obboleetti wal baranne yeroo dheeraa wajjin turre amma miizee naa ta'i naan jetten siin jedhe. Taa'eef kan maal as Adaama eessa jiraatte dura ishee? Adaamaa keessa jiraatti asuma keessa mana qabdi. Adaama kana keessa moo? Eshi. Isii garuu biyyi sillee biyya keenya roobe. Eshi. Amma kanarraa kan ka'e miizee naa ta'e naan jette har'a edda laala akkana mataa jina wii bakka yaadaa kun akkam sitti fedhe baay'ee jaallina qabu ture garuu dirqama sitti humna barbaachisaa waan ta'eef sitti. Maarri kun aadaa aadaadha maal rakkoo qabaayyu? Aadiidha. Miizee ta'u garuu maal akkana barbaachisu hin beeku. Wanni hundi akkanatti aadii waan jettu baay'ee natti tola. Baay'ee si galateeffadha illee. Ani guddallee sin gaafadhu mura. Amma birri nan gaafate. Kana kunoo kana kunoo rakkoon jiru. Kana kunoo rakkoon jiru. Laala dhaga'i. Birri nan gaafate. Na dhaga'i. Birri nan gaafatanii miizee ta'e kan dabalatee deemee miizee ta'u. Miizee ta'u maal meeqa akka nama barbaachisuun beektan? Biyyaans xiqqeessee gad xiqqeessanii sitti hima birri 40,000 naa barbaada. Inni afur siinaa jedhu afur shiroo yuutuu dadhabdee deemu. Afuruu sitti baay'ata. Maal itti godha? Sapiraayisii godhamne 4,000. Nuti miizeen taa'u jette. Kaarminaa ittaani. Dura wal nu barsiise. Amma ati Wal qalbii keessa. barsiisuun isin bara dura fi inni wal baranna. Sila miizee ta'e namicha deemaa hin deemtu fakkaata. Kanaafuu waan shaayyee na dhageetta. 40,000 maalii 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 jechaa jirta. Eessi. Eessi. Nasriya. Kottu taa'e meera. Ma Aishaan irra miizee ta'u itti kottu taa'e. Taa'e irra kootu. Tuma taa'e. Eessi maal jedha ta'uu yaadatu. Anu. Hawaa takka waan sin jedhu maal qabaa shan dhageetta. Anan mareef hirribni narraa ganaa irraa. Amma kasarraa gala alhamdulillah rabbil alamin. Hirribni narraa ganaa irraa. Eessi. Miizee ta'uu irraa naan jette bara. Enna. Innaa miizee ta'uu Das irraa jedhe. keessa innaa ta'e Das protokoolii hedduu barbaada. Miizee ta'uun. Ati namni miizee taatu sunillee mootu nama si wal madaalu ta'uu qabu. Akkam na wal madaalan biyya arabaatii galee sila biyya araba jirti kan waan biraa waan jiru. Nama iskeeliin isaa ol ka'aa yoo ta'e hin ta'u. Ahaa kiyya gadi bu'aadha. Jechuun akkasiif hin jechuuf osoo hin ta'in nama laali sadarkaa isaa amma fakkeenyaaf makiinadhaan deemuu barbaada. Ennaan makiina yoo deeman sanarra qannas. Makiina nu walii lamaan irra geega. Eessi. Simbirroo makiina ayiruufii fi dolfiinii miti bara. Innaa ta'e baala. Yefallaga makiina jiru. Mana gabbaa. Makiina kiraa isin tendona taqqalle shi'aanya. Itti kafalaa. Hin kaffaltu jaalattee kafalta miizee ta'e booda. Miizee ta'e ati shan argeessa. Bar miizee yeroo namaa ta'an. Namni waa hedduu miizee waa hedduu baasee hedduu jira. Eeshi maafaa jira natti hime. Ani bara Yoo walumaa akka gala. humna keetitti baasee miizee ta'uu barbaadde. Ani walumaa galatti waluma qaba walumatti qabaa 40,000 bichaa na barbaachisaa sadi ka achirraa kanatti dabalaa. Asham waan akkanaa nama mareessi. Wallaahi waan akkanaa nama mareessinaa. Maal jechuudha? Maal jechuudha 40,000 haruma ol kaatee 40,000 fidee yoo jettu xiqqoo mallee ishee miti hin qabu. Ol kaatee itti yaadasiin jedhe. Itti yaaddee oduu naan jette dura lafa jala natti himtee mariisisee nama sanillee wal barree maal maal. Annaa malee waraqaa leemti boru leemti sargiin ganaa ganaa isiin hojii jirtii ganaa gaafachii galte. Innaa 40,000 itti yaaddaa. Baay'ee gara ji'a sadi gaafsi turteetti. Innaa ji'a saditti 40,000 callaa. Miti. Birri 40,000 tamaan akkatti waan maal kan gabbaatee birri irraa fuututti fakkaata ilmi namaa xab godhee jira. Inna xab godhee waan ta'eef maal rakkoo waarii silee xab godhee gaaf tokko faayidaa tokko irraa oolti. Ash amma piroogiraamiin qabus hin jedhama. Ani immoo itti yaadee jira dirqamaan bakka dirqama isii. Ash rafuu dhaan akkaasii. Firooma isii dhabuun barbaadu. Anillee firooma isii dhabsiin hin jenne kana dhiisime hayya. Ani firooma isii dhaburraa laalee. Mee taa'e rafuu barbaaddaa achi taree rafa hayya. Nama hirribaa kun iyyaalee hin jiru kun taasisu. Sitti haasaa jira bara. Anna. Namni hirribaan mana ijaare hin jiru jettee. Anna. Namni hirribaan mana ijaare osoo hin ta'in nafa ijaara qaama ijaara. Nafa ijaaramee jira dura sirriitti ijaarame. Kan ijaarame godhu. Sirriitti ijaaramee jira walumaa gala piraanki hojjetaa jirra. Kuma fuula gurgure. Piraanki hojjechaa jirra akkanatti tura piraanki keenya kana fakkaata daawwattoota keenya kan jirtu 40llee na dhooggatee jira. Miijallee akka ta'u na dhooggee jira. Isinii jira daawwattoota keenya osoo ilaalaa namaa miija ta'uu barbaade iyyuudha akkana hidhana fakkaata. Hundaafuu osoo ta'uu barbaade gidduutti numa irraa fuudhan illee numa amanaan illee numa amansiisa. Amma piraankii waan ta'eef asumatti nagaa jedhee itti dhiiseera irra dhaabee jira mataa isaa dhukkubsuu barbaadu hojiirra oolee dadhabe mataa na dhukkube jedhee jira waan ta'eef. Piraankiin akkanaa. Daawwattoota keenyaa kun piraankiidha jedha. Maali piraankiin akkana? Piraankii akkana waan isaan beeku akka amarallee waan irra bayanii jira. Biyya daawwattoota keenya kan irraa yaada fuudha. Namni biraallee hin jira mana keessa. Walumaa galaafame. Mee walumaa galaafuu kadiiriin kun mee waan jedhu laallaka waan inni miija ta'uu na dhoofu hin beeku. Walaa shakkatti viidiyoo seenuun barbaada. Amma seenta kaa maal giddiidha. Giddiitti si seensisee jira. Haasee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya? Jirtu alhamdulillah. Addaan bullee jirra baay'ee nama muudii viidiyoo seenuu hin qabu. Tasa nama viidiyoo na seensifte. Adii kaa egaa viidiyoo seene rakkoon qabu hordoftoota keenya ani qophii wayiin qabadhee isinii dhiyaadhee isinii dhufee isinii fidee dhufa jedhee viidiyoo ajaa'ibaa wayii isinii qabadhee dhufuu yaaddeeyyuu. Isha Ashaan immoo tasuma shillim jettee viidiyoo piraankiin irra hojjette anarra gaaddisa jala ciisaan jiraayyuu. Egaa hordoftoota keenya isiin piraankii jettaa jechaaf maleedha. Namni miizee godhatullee yoo gad dhufu jiraatu ta'e miizee naa godhadhaa jaartitti. Anis mataan himaan. Akkuma meeqa? Na aarsite. Haga 20 deemaa 30. Ashaan nama yaada tasanatti fiddeetiin na rifachiifte. Egaa waan baay'ee waan jedhu qabu egaa like subscribe jechuun malee. Like share subscribe godhaa jechuun nan dandeenye kan gursaan itti jira. Ayya daawwattoota keenya hundaafuu jiru jajjabeessa share like subscribe nu godhaa rayyaan illee hirribaa ka'ee bobba'uuf taaggalaa jira. Qophiirra jira inni illee akka ani fuudhuuf hundaafuu nagaa nu ta'a. Baay'ee baay'ee viidiyoo biraa wal deebinutti share like subscribe gochuun jajjabeessa. Bye. Ashaan.